bulchiinsi magaalaa Baatee damee investimentiin dargaggootaaf carraa hojii uumuuf hojjechaa akka jiru ibsa. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Baatee obbo Abduu Ahmed bulchiinsi magaalichaa investimentii dabaluun carraa hojii uumuuf hojjechaa jiraachuu himaniiru. Abbootiin qabeenyaa damee garaagaraa irratti bobba'aniif bulchiinsi magaalichaa deeggarsa akka taasisus himaniiru. Dhaabbata buddeena tolchuu kan akka barakaa dargaggootaaf carraa hojii uumuu isaa kaasuun abbootiin qabeenyaa biroos akka misoomsaniif haalli mijataa jiraachuu himaniiru. Abbaan qabeenyaa dhaabbata buddeena tolchuu barakaa obbo Mahammud Said yeroo ammaa carraa hojii yeroo fi dhaabbata lammiilee 100 ta'aniif kan uume ta'uu himaniiru. Itti gaafatamaa waajjira investimentii bulchiinsa magaalichaa obbo Ahmed Abduu bulchiinsi magaalichaa carraa investimentii babal'isuuf hojjechaa jiraachuu himaniiru. Biiroon fayyaa naannoo Amaaraa duula talaallii dhukkuba Gifiraa caamsa 6 irraa eegalee guyyoota 10f akka kennu beeksise. Biirichi duula talaallii dhukkuba Gifiraa caamsa 6 hanga caamsa 15 bara 2017tti guyyoota 10f kennu ilaalchisee qaamolee dhimmichi ilaallatu wajjin marii geggeesseera. Marichaan duulli talaallichaa qaama duula talaallii Gifiraa biyyaalessaa akka ta'e ibsameera. Maricha irratti yaada ka'umsaa kan kennan biirichatti ogeessi sagantaa talaallii obbo Yohannis Amunya dulicha daa'imman ji'a 9 hanga waggaa 5 jiran talaalichaanii fudhatu jedhaniiru. Kanaan dura daa'imman kunneen talaalamanis talaalamuu baatanis duula kanaan ni talaalamu jedhaniiru. Talaalichaa kennuuf qophiin dursaa hundinuu taasifameeras jedhaniiru. Milkaa'ina duula kanaaf hundinuu ga'ee irraa eeggamu akka ba'us gaafataniiru. Nageenya naannoo Amaaraatti argame waaressuun gama hundaan bu'aan argamu isaa bulchaan naannichaa obbo Araggaa Kabbadan ibsan. Waltajjiin haala waayitaawwaa dhimma naannichaa irratti xiyyeeffatu kan miseensota hooggansa naannichaa irratti hirmaatan magaalaa Bahar Daaritti geggeeffameera. Waltajjii kana irratti bulchaan naannichaa obbo Araggaa Kabbadan akka jedhanitti olaantummaa seeraa kabachiisuuf hojiin hojjetame bu'aa qabeessadha. Nageenya waaressuun gama hundaan bu'aa galmeessuu ibsaniiru. Fuula duraas fayyadama diinagdee uummata caalatti guddisuuf miseensonni sadarkaan jiran kan kanaan dura caalaa cimanii hojjechuu akka qaban hubachiisaniiru. የሙያተኛ አመራሮች ወይም የዳይሬክተሮች ሚና ከፍተኛ ነው ገቢራዊም የሚሆን ነው። ፓርቲ በአዲናቲ ሆገናን ዋጅረ ደሜ ናannoo Amaaraa obbo Yirgaa Siisay gama isaaniitiin garee finxaalessaa naannicha keessaa qulqulleessuun misoomaa fuula gochuuf hojiin hojjetamuu cimuu dubbataniiru. Nageenya naannichaa waarawee itti fufsiisuun faayidaa misoomaa uummanni argachuu eegalee caalatti guddisuun hooggansi sadarkaan jiru hojjechuu akka qabu hubachiisaniiru. የመንግስት ዳይሬክተሮች ብዙ ይተበቅበታል መንግስት ሰራተኛው ብዙ ይተበቅበታል ማለት በአማራ ክልል ወደ 630 ሚሊዮን የአሜሪካን ዶላር የሚያወጡ ምርቶችን በዚሁ በክልሉ ውስጥ አምርተን ለሀገር ውስጥ ገበያ ያቀረብንበትና naannoo Amaaraatti ji'ootan 9 darbanitti gama oomisha industirii bakka bu'anii oomishuun bu'aan gaarii galmaa'uu isaa biiroon industirii fi investimentii naannoo Amaaraa beeksise. Itti aanaan itti gaafatamaa biiroo industirii fi investimentii naannichaa obbo Tafarii Taarraqany naannichatti galchuun albuudotaa fi qonnaa oomishtummaa industiriileef humna ta'uu danda'an bal'inaan jiraachuu isaa kaasaniiru. Bara baajatichaa kana keessatti ji'ootan 9 darbanitti industiriilee oomisha naannicha keessatti argaman oomishaalee qulqullinni isaanii eegamee haala gabaa biyya keessaa darbee gabaa biyya alaaf dhiyeessutu jira jedhaniiru. Industiriileen oomishtoota 48 oomishaalee isaanii gabaa alaaf dhiyeessuun sharafa alaa argamsiisuu isaas dubbataniiru. 28 ሚሊዮን የአሜሪካን ዶላር በላይ የውጭ ምንዛሬ ማግኘት የተቻለበት ወደ 48 የሚደርሱ ኢንዱስትሪዎች ምርታቸውን ወደ ውጪ የላኩበት ሁኔታ ነው ያለው። Itoophiyaan tarkaanfiiwwan riiformii dinagdee goroo fudhatteen investimentii kallattii alaa hawwachuu fi caasaa ce'umsa dinagdee milkeessuuf karaa sirrii qabachuu ishee pirezidaantiin Taayyee Asqasillaasee ibsan. Fooramiin biizinasii yaadame Itoophiyaatti investi godhaa 2025 jedhuun qophaa'ee magaalaa Addis Ababaatti geggeeffamaa jira. Pirezidaant Taayyee Asqasillaasee haasawaa baniinsaa fooramicha irratti taasisaniin Itoophiyaan tarkaanfiiwwan jijjiirama hedduu fudhachaa akka jirtu ibsaniiru. Tarkaanfiiwwan riiformii dinagdee
dinagdee guddinaa itti fufsiisuuf investimentii kallattii alaa hawachuu fi caasaa ce'umsaa milkeessuuf akka dandeessisan himaniiru. Kun immoo Itoophiyaan daandii sirriirraa akka deemtu ishee taasiseera jechuun carraan egeree dinagdee Itoophiyaa abdachiisaadha jechuun ibsaniiru. Dameewwan investimentii biyya alaaf cufaa turan banamuun riifoormii biyyaalessaa, riifoormii seeraa fi imaammataa fi gama adda addaatiin investimentii hawachuuf jijjiiramni qabatamaa dhufuu kaasaniiru. Fooramiin kun dandeettii investimentii Itoophiyaan qabdu agarsiisuuf carraa guddaa ta'uu eeranii hirmaattonni waltajjichaa muuxannoo akka walii qoodan dhaamaniiru. Ethiopia has undertaken transformative economic reforms devised to sustain growth, attract foreign direct investment, and drive structural transformation.